Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, nagaadhaa, jabaattu, jireenya afiyaan akkam isin biraa? Hordoftoota keenya, nu nagaadha, alhamdulillah. Egaa hordoftoota keenya, hadha Abdulaziz surprise na godhe, na fuudhee dhaqee jechuudha. Surpriseiin kan kee dhuman qabu naan jedhina, gammachuutti jiru isaanis waan ta'eef surprise dhaabaan jiranu. Akka surprise isaa iPhone silaa immoo hin seenaa, inni kun dhugaadha isiniin jedha. Ala ammaa surprise na godhanii iPhone si bitadhanii na hiyyisiisanii kaanii na naasisanii, amma immoo fataan si godhaa, dhiifamaa jedhanii, waan barbaadu, waan qalbiin koo fedhu dhaqanii na gaafatanii, na fuudhanii dhaqanii. Maaloodha, surpriseiin hin jedhina, hin jedhinaa, hin jedhinaa, hin gaafatinaa. Gaafachuun hin ta'u, gaafachuun hin ta'u. Akkasittiin tiraasii mucaa kootii bitee surprise na godhee, amma algaa si bichaa bituudha. Kunoo firaashii bitannee dhufnee, kan ayyuunii jechuudha. Ayyuunii dhalachuudhaaf guyyaa lakkaataa jirti. Amma kunoo akkasittiin. Meeqa nabbaraa Ol kaadhu. Meeqa nabbaraa Kaalid? Dhabaati gadi ciisa. Isa ciiftaa? Kanaan warreen obboleettiin keessan da'umsarra jirtu, da'uudhaaf kaatu, wayi immoo haati keessan nam tokko tokko, kun immoo agoobara akkasiin akka bookeen hin nyaanneef jechuudha. Jalqaba kana mucaanii Qoy kaa gadi ciisa. Akka bookeen hin nyaanneef Maaloo gadi irraa dhorgaa jechuudha. Bookee wayi itti siibni hin azzabu, mucaa hin cinqu, ijoollee daa'imaa jechuudha. Funyaan ijoollee qaba, kun hin ta'u. Maal nanti hin ta'u. Akkasittiin hordoftoota keenya. Qabi qabi. Mee tiraasiinsi. Tiraasiin humna siin kaa'u tiraasiin. Mataanas. Mataanas. Gadi mataa addee gara. Kun tiraasiidha. Akkasittiin yeroo siin raftu qofa si jamar, kun hin barbaachisu. Yeroo siin raftu qofa akkasittiin kunoo. Kana fakkaataa hordoftoota keenya. Kuno. Kan biraas immoo kanuma qofa bittanii dhuftanii nutti agarsiiftu hin jedhina. Hin jedhina. Kunoo dhufeera. Keessatti dhiqamtii jechuudha ijoolleen. Akkas. Kaani kee kitabu. Kanaan- Kee kitabu ilaali. Abdulaziz Kitabu- bootaa iPhone kanaan surprise na godhe. iPhone miti, taa'e taa'e. Qoy kaayidoo cheekitti godhe, taa'e. Kunoo kaayidoon guddate, dur kanatti dhiqama, amma guddate, kaayidoon dargaggeessa ta'e, amma taraan kan ayyuuniiti. Taa'e akkam taa'e, akkam taa'e. Kakkaadha. Ee, akkam taa'e, kakkaa miti. Sindibeti danti. Hindi hindi miti. Ayitti showeriin galamu. Showerii. Ela asitti fincaaman. Ee, barbaade fincaa'ama achittis. Ee? Kanaan hordoftoota Qoy keenya. qabi qabi, kaayidii wal fuudhu. ደስ ያለ ያ ተመቸው። Keessan ciisa. ተመቸው ሄጄ አ Naala kan keessa la. Ciisee ilaaluuf maal jechuun kan irraa baasaa. Ciiseera, amma ciisee ilaaleera, kun intina miila isaatti xaxxaragataa. Ciisa amma yoo irraa baasi. Kan isaan keessa ciise. Okay. Okay. Kanaan hordoftoota keenya Teenuu haa ga'u qophiidha. Qoy kan qoy qoy qoy. Qophoofnee jirra. Akkuma kana Lakki ni surprise maatii gochuu barbaadan, obboleettii, obboleessa, hin kutta. Warreen surprise gochuu barbaadan. Surprise. Minxaafii ወይ immoo majlisa arabiyaa ወይ immoo intina carqii tiraasii qofa osoo hin tahin hundarrattuu amaanaadha qophaa eenyutu jira amaanaa geessinee amaanaa abbaadhaan ga'uudha. Sin gargaaru sin bukkee dhaabbachuuf qophaa keenya jira. Yoo barbaaddan order godhachuu dandeessu. Isinii binnee kabajaan ulfinaan geenye surprise isinii gochuu hin dandeenyan isin jira hordoftoota keenya. Kanaan kana fakkaata surpriseiin Abdulaziziin siin jaa galatoomii habiibi. Thank you. Kai. Kai kai kai. Mucaa isheetti dhiqamti malee si miti ishee. Iyaana. Hooyi ati guddaa kana moo? Yaa sangaa kana sangaa isaa itti bara. Faayidoon sangaa ta'e garuu kan gammadaa rukkaalee. Kuni koo intina goboriin si jaalatti dureeti. Agobariin si. Maa gobarii yeroo sin raftu qofa. Taasii isaaniiti. Yeroo si raftu qofa. Gobarii yeroo sin raftu qofatti kaa'ama. What? Kanaan dhaamta la gaafa mucaa boosifte immoo. Aisha kanaan dhaamna mucaa boosise. Kanaan gara isaa cufi viidiyoo.